Qabata koo sirrii deessee qixxee kumaa suma kan koo firrii wabii bakka hundumaa. Sagalee kee dhabnaan gammachuun nagana mararra naaf caalta maqaan kee kafana. Jabaadhu naan jetta yommuu humna dhabu yoon dadhabee laafu si'ii na qaqqabu. Akka koo kanatu akka kee sanatu jechoonni hingitanii oolmaa kee danatu. Kanaaf dhooqa ciiftee walqixxee naaf haftee guyyaa koo bareechuuf gola rakkoo raftee. Kanaaf jirma baattee anaaf hongee na eeltee ana beela baasuuf ofii kee immoo beeltee. Mogoleen kee laafee cinaachi kee cabee barruudhaan si ibsuuf siifoo jechan dhabe. Kana nama gochuuf geessee dachaaf gaara haadha koo siif gamus natti hin banne faara. Daa'imummaa kootti xiqqummaa jalqabdee bicuu nama gochuuf anatti dadhabde. Qabbaneessituu koo faaya koo yaa lootii jajjabeessituu koo gaarii koo yaa mootii. Yaa joortuu baadiyyaa haadha maatiif waatii qalbiin koo halaalaa si dhabuun facaati. Kabajamtuu namaa guddoo haadha qe'ee kan namoonni dilbii qixxee waaqaa ga'e. Jaallatamtuu anaa gaarii ollaaf firaa yaa halaabaa nagaa keessa koosis jira. Du'atti of wareegdaa sinnaan gannu sarmee bara koo guutuyyuu sin jaalladha harme. Dhugaadha sirraa fagaannaan deesse yaadaan jaawwareen joora fuula kee ilaaluu naga bahaadha hargaan ishee sooraa. Maddiin kee caccabaan suni daawwitiin kaleessa kootii keessa koo jirta taatee waajjira jaalalaaf mootii. Obsa gudunfattuuf jabduu dandeessuu hongeef qorraa toora hiriyyootaa na dhaabde naaf tolchitee guyyaa koo arraa. Dadhabbii kee yaadadha ibsaa dukkan kaleessaa heelli kee na dhukkubaa min dubbatadhuuf maleessa. Hobsee dadhabbiin cabse tumsituu mogolee bakka kee kanan dhaabu hin qabuumsi malee. Yaadaan joorraa jaawwartichi gatantaraan namichi kee dameen foonii marartichi hundee keeti garbichi kee. Kan si yaadee obsa dhabu kan argaa kee yoomoo agabu. Dhibba kiyyaa kuma kiyyaa olaantittii qixxee kumaa hin argadhu yoon barbaade abdii duraa ishee dhumaa. Fakkii jaalala dhugaa ministeera nageenyaa haginsi jaallu hedduu tokkitti anaaf qabeenyaa. Yaa ishee faarri nagaa qabbantittii yaajiitu hidhata mudhii kootii wadaroo abdii iitu. Ofii bif qalbiin cabdee qixxee namaa nageesse hundeen irraa uumame gootittii koo yaadeesse. Guutuu jireenya kootii yaa ishee jaalalaan moote ganamaan na qimmiiddee fira waaqaa na goote. Guyyaan koo yaadannoo keetii hulaa salphinaan dhaqu gorsi kee kompaasii kootii daandii sirrii irraan maqu. Fira irra caaltu haadha jaalalli dilbii jiruu kee yaadannaan na butee badaam qalbii. Hogeetti ilaalanii hin quufne garuu biftee haphataa utuu siif hin mijatiin keessi kee naaf dhiphataa. Abidda keessa teessee waa'ee koo kan sodaattu qaamaan alaala teessee na wajjin kan jiraattu. Hilaamee harme hanaanuu obsa dhowwee jaalalli kee na mo'ee baran du'aaf shakkame fuulli kee salam ta'e. Yaadannoo guddaa keessee gola onnee koo lixxee na baraaruuf jecha humna kee illee fixxee. Dubbii lagadha jedhee afaan qabadhee taa'ee wanta keessa koo jiru hunda qadaadee kaa'ee. Humna kee guddisa koof dhume otoo yaadee tilmaamu sagalee kee baricha bara sanaa mararfatee na waamu. Humaatti lolaaftee imimmaan kee kuuftee ofii aarsaa kaffaltee du'arraa na buuftee. Harmee koo yaa tokkittii geessuu koo bakka kumaa hamtuuf yartuun sin argiin gammadii haga dhumaa. Siifan jira dhalli kee ni deebi'a tolli kee hin hir'atiin golli kee.